واو ما شاء الله. مبروك عليك، مبروك جنين درا. حالا أجائبات مجلس أجائبا كنا حرانتنا فرشني في جرا كنا درا سيد عربيا مجلس هجني أشغني الكني في كنتري كنو نهي مالتو نغلچه أسون جدين حرس هنگمنا سانت ديمني فرشني را مارre qophiin ji'a ramadaantiskaa itti fufee boondidii sadarkaasaa eeggate kana Jibuuti irraa fichiisnee haala gaariidhaan afaasaa waliin maggaarajaadhamoo koonfartiidhamoo uffata arabiyaa majlisatti kan barbaadan hundisaa qopheessineerra hanga dhumaatti nu waliin turaa. Chaanaalii kanammoo like, share, subscribe gochuudhaan hojiin Saayid Arabiyaa Majlis yeroo hunda akka isin dhaqqaban godhaa. Yaada keessan koomentii irratti nuuf barreessaa. Hanga dhumaatti nu waliin turaa. Saayid Arabiyaa Majlis. Daawwattoota YouTube Saayid Arabiyaa ture jirtu bakka jirtutti nageenya raafamee rabbii subhaanaa jira. Har'aan kana gaa majlis ajaa'ibaa kana akkuma argaa jirtan kana waa goonee raawwannee irraa fe'uuf deemna gara mana isaaniitti. Mana isaanii keessattuu maal fakkaata isa jedhu har'aan kana gaa waan ajaa'ibaati waan ta'eef waliin turaa amma dhumaatti nu daawwadhaa. Majlisa abbaa Tigirsaatti 25 nan hojjetamedha. Sibiilofnis wanta tokko wanta ta'uu qabu. Maggaarajaan isaallee maashii akkuma argaa jirtan kana kanaafuu har'aan kana gara mana isaanii galfifnaa waliin turaa hin jedhu. Eeyyeni Saayid Arabiyaa Majlis hojjettoota biraarraa kan adda isa godhu maaltu nu galcheen isa bira hin jiru. Kana duraa hanga manaatti geessu keenya ni beekama. Har'as majlisa kana haala ajaa'iba ta'een farrashnee mana isaanii bareechisneerra mana maamila keenyaa. Dhumarratti guutuu viidiyoo isaa qabanneerra hanga dhumaatti nu waliin turaa. Akkasuma gaa jii kabajamaa jaalatamaa jii ramadaana gaa dhufaa jira. Isaafis gaa qophiin Saayid Arabiyaa Majlis of eeggannoo cimaadhaan boondidii konkolaataa guutuu haala kanaan galchinee jirra. Boondidiin kun gaa kan dhufu Jibuutii Asha Dawwalleerraa Harar Finfinnee qaxxaamuruun darraa magaalaa Adaree irratti geechifnee jirra. Egaa maamiloota keenya boondidiin sadarkaadhaan abbaa 16 20 25 30 jedhu haala ajaa'ibaadhaan qopheessineerraa isinis haala barbaadaniin tiknisa barbaadaniin furdina barbaadaniin wanti isinirraa eeggamu ajajuu qofa. Nuyis ajaja keessan haala ajaa'ibaatiin simannee akka barbaadanitti isin keessummeessina. Akkasuma haala firaashaatiin illee barbaadan hanuma argaa jirtan kana haala firaashaatiin kan hojjetaman boondidii qaqallaa abbaa kudhanii kan jedhaman maamiloonni akka humna isaaniitti akka fayyadaman dhiyeessineerra. Boondid inni jedhamu gaa majlisni teessoon isaallee digaafni isaallee makaddaan isaallee haaluma tokkoon hojjetame umrii dheeraa maamiloonni itti fayyadamu jechuudha. Egaa maamiloota keenya warroonni majlisan alatti immoo firaasha haala kanaatiin kan qaqallaasaa akkas wanjitti fayyadamu barbaadan abbaa teeknisa 10 dhiyeessineerra. Maal kana qofa warroonni soofallee barbaadan ispoonjii sadarkaasaa eeggateen soofa keessan isiniif bareechisna waan ta'eefu hojjechiisuudhaan duratti dhuftanii hojii Saayid Arabiyaa Majlis iddoo hojiitti nu daawwachuudhaan wanti isinirraa eeggamu. Maarree hundisaa meeshaaleen manaa iddoo tokkotti yeroo qopheessinu nu illee gammachuudha kan nutti dhagahamu. Maamiloota keenya Saayid Arabiyaa Majlis naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa Adarraa magaalaa Adaree irratti hojii isaa haa hojjetu malee Oromiyaa guutuutti ni dhaqqabsiisna jechuudha. Kanaafuu boondidii sadarkaa isaa eeggate kanaan mana keessan yeroo bareechisnu nuyis kan gammachuu maamiloota olitti nuyis gammachuu nutti dhagahama. Maaliif jennaan meeshaalee haala kanaa kana kan yuutuubiidhaan tiktookidhaa fi miidiyaa adda addaatiin kan daawwachaa turre uummanni Aanadarraa yeroo ammaa kana waa hundumtuu qe'eessaatti
qopheessineerra keessattuu boondirii majlisaaf ta'angaa Jibuuti irraa fichisiisuudhaan maarree wal jajjabeessuudhaan wal ajajuudhaan dhuftanii nu daawwachuudhaan hojiiwwan keenya ajajuudhaan duratti hanga iddoo hojii keenya dhuftanii nu daawwachuudhaan haala barbaadaniin isin keessummeessina jechuudhaan illee maarree warroonni majlisaa sadarkaa isaatiin ajajuu barbaadaniitu gaa abbaa soddomaa 25 20 16 kan jedhaman gaa hundumtuu ni jirani konkolaataa guutuudhaan galchineerra of eeggannoo cimaadhaan ji'a ramadaana kanaaf qophoofneerra kanaafuu isinoo maal ajajachuu barbaaddan haala kamiitiin boondirii akkamiitiin ajajachuu barbaaddan maamiloota keenya wantoonni of eeggannoo cimaa gochuu qabdan boondirii sadarkaa isaa eeggate beekuudhaaf jalqabaa osoo carqii hin uffatiin hojii isaa sirriitti beekuu qabdani maaliif of eeggannoo cimaadhaan akka naannoo keenyatti gaa majlisa tokko hojjechiifatan irra deebi'anii waggaa tokkotti waggaa lamatti jijjiiruun in ulfaata jiruu biyya keenyatti jechuudha kanaafuu ijoollee keessaniif akka isinirra darbee boondiriin isaa sadarkaa qabaachuu qaba kana Saayid Arabiyaa Majlis maamilootaaf kan hubachiisu jechuudha kanaafuu har'aan tanas gaa akkuma jalqaba seenaa kiyya irratti isiniif ibsuudhaaf jaaletti gaa haala ajaa'ibaadhaan itti qophoofnee ji'a ramadaana kana boondiriidhaan qofa osoo hin taane meeshaalee manaa hunda isaatu warroonni mufaajaa kennuudhaafis yaaddan kennaawwan adda addaa maamilootaaf maatiidhaaf hiriyaadhaaf kennuudhaaf illee yaaddan jiraattan inni illee qophaa'eera kanaafuu isin chaanaalii kana laayik sheer sabiskiraayib gochuudhaan immoo viidiyoowwan yeroo hunda gadhiisnu akka isin dhaqqaban godha boondirii qofaa miti gaa ammaan tana kan galchine uffatoota Arabiyaa Majlisaa halluu adda addaatiin galchineerra waan ajaa'ibaati uffanni kun kan Turkiiti halluun isin barbaaddan kami diimaadhaan moo bulbulaakii waan adda addaa kanaan barbaaddan halluun gaa kan dhuunfate uffata kana qofaa miti afaawwan majlisoota keessan wajjin deeman akka humna keessanitti 3 2 4 akkasuma kan kaareedhaan illee gurguraman hundi isaatu sadarkaa isaatiin qophaa'eera maal kana qofaa koonfartii ansoola isaa waliin tiraasota isaa waliin haala ajaa'ibaadhaan illee galchineera sadarkaa isaa kana eeggate jechuudha kanaafuu koonfartiin isaa kun tiraasii faayibar isa jedhamu wajjin qopheessineera jechuudha egaa maamiloota keenya Saayid Arabiyaa majlisa ajaa'ibaa kana viidiyoowwan keenya yeroo darbe keessatti gadhiisnee turre haala ajaa'ibaatiin raawwannee akkuma seenaa irratti isiniif ibsuudhaaf yaaletti gaa haala kanaan qopheessinee turre gara mana isaaniittis galchinee achitti ashagnee ol keenyeefii ture har'a immoo kunoo akkuma argaa jirtan kana hanga mana isaaniitti deemuudhaan maaliif hoo tokko geessineerraa maaltu nu galcheen hin jiru Saayid Arabiyaa Majlis bira warroonni hojjechiifatanii ol kaawwachuu barbaadan gaa akkuma majlisaa obboleetti teenya sana gaa yeroo barbaadan farashifachuu ni dandeechan jechuudha nuhi waan hojjennetti itti boonna itti gammanna waan ta'eefu rakkoo jiru hundasaa itti gaafatamummaa ni fudhanna waan ta'eefu hoo tokko gurgurreerraa nurraa deemera jennee itti gaafatamummaa keenya ofirraa hin buusnu jechuudha kanaafuu akkuma argaa jirtan kana gaa ji'a 2-3 dura kan hojjetamee ture har'a immoo mana keenya bareechisnee qopheessineerraa kottuu nu farrashnu jedhanii nuhis gara mana isaaniitti deemnee farrashnee fi jirra gaa waaw maasha Allah mabruuk jenneen rabbuleewwan keenya fi gaa baay'ee kan nama gammachiisu halluu bareedaa halluu majlisatiin immoo girgiddaa isaanis qalama isaa kan dibaniiru waliin tigaa baay'ee bareedee fi jira jechuudha kanaafuu nuyis gaa Saayid Arabiyaa Majlis boondirii sadarkaa isaa eeggate gaa akkuma jalqaba isinitti himaa tureen Jibuuti irraa fichisiisuudhaan uffata isaa Turk irraa fichisiisuudhaan maamiloonni kan fagootti argan san qe'ee isaaniitti hanga mana isaaniitti immoo baasii mataa keenyatiin geejjiba mataa keenyatiin geessinee fi har'aan tanallee akkuma argitan kana deemne immoo yeroo farrashamu qabutti
deemnee farrashuun waan nurra jirutti waan nu dirqisiisuuf har'as farrashaafi jirra. Mee isinoo warroonni Arabiyaa Majlis hojjechiifachuudhaafis kaayyoo qabdan warroonni yaada qabdan koomentii irratti yaada keessan nuuf ibsaa. Bilbila iskiriinii gubbaa jiru kanaan immoo hoonu bilbiltan nuhi yeroo hunda mana keessaniif dizaayina barbaadaniin isin keessummeessina jechuudha. Waaw maashaallah mabruuk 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 jenneen rabbileewwan teenyaaf gaa abbaa teeknisaa 25tiin immoo kan hojjetameeru kaaree 11 haala ajaa'ibaatiin gaa xumurree fi maatiin itti gammadanii itti burraaqaniiru. Burraaquun isaanii gammachuun isaanii gammachuu keenya waan ta'eef nuyis kinoo irra boqonnee gammachuu isaanii hirannee jirra. Kanaaf yeroo hundaa warroonni Majlisa Arabiyaa hojjechiifachuudhaaf yaaddan jalqaba boondidii isaa sadarkaa isaa beekuu qabdan. Kanaafuu waan babbareedaa hojjechiifachuuf gaa boondidiin bareedaa yoo ta'e umrii dheeraa isiniif ta'a. Isinirra darbee maatii keessaniif ijoollee keessanitti darbuu danda'a waan ta'eef waan qulqulluu waan bareedaa argachuudhaaf filannoo keessan Said Arabiyaa Majlis godhatan isin hubachiisna. Said Arabiyaa Majlis viidiyoo keenya itti aanutti immoo akkuma beekamu majlis ajaa'ibaa kanallee kaaree 12 haala ajaa'ibaa kanaan xumurree viidiyoo keenya yeroo darbee kana keessatti isiniif gadhiisnee turree boru gara mana isaatti galchina. Kinoo kanas boru gara mana isaatti ni galchina. Mana isaa keessatti maal fakkaata isa jedhu viidiyoo ta'an irratti qabaddeen dhiyaadha. Yaada qabaattan koomentii irratti nuuf ibsaa. Chaanaalicha immoo laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan warroota Majlisa Arabiyaa magaalaa afaa barbaadanuuf waliif qoqqoodaa isiniin jenna. Said Arabiyaa Majlis naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Darraa magaalaa Daree irratti hojii Majlisa Arabiyaatii fi hojii mukaa irratti bobbaanee argamna. Warroonni siree barbaadan akkasuma biffee tibistaandii meeshaalee manaa hundasaa barbaadan gaa hundumtuu iddoo tokkotti hoo siree ajajatan firaasha isaa waliin biffee ajajatan meeshaalee biffee wajjin hundumtuu ni qophaa'an jechuudha. Kanaafuu yeroo hundaa filannoo keessan Said Arabiyaa Majlis godhadhaa.